Wal cabsinee, walitti rifannee gargar deemna. Osoo dura immoo nagaa haa waliin haasofnee, waliin taphannee, nagaa akkam waliin jennee wal bira kunnee Ati amma dhiisiiti. karaa dheeraa deemuu dandeenya. Ilmoon ilmoo teetiitu nagaan hin jiraattu. Naa amani, garaa kiyya qulqulluudha, waan Rabbii kiyya kadhadhe irraan dhabu. Maal egaa, maal balleessi? Ani amma maaliin sitti haasa'a? Akkam godhi naan jetta? Jeen wayii balleessite hin jennu. Kun amala Oromooti. Amala Oromoon qabdu siin immoo hoggaan jiru. Akka keetii kana. Akka keetii gisee siin jedhu. Ati murtee dabarsaarta moo amma teessoo gubbaa teettee haala kanaan? Gumaashi maal akkana haasa'uun teessoo gubbaa Firdi beetii na fakkaatu jiran. Xaabiyaan kana abbaa alangaa obseeta mooti. Firdi beetii waan jirtu na fakkaatu jiran. Inni ati qabdu bareedaa kiyya nama siin jaalatu dhiistee nama siin jaalanne jala irraa baata. Waan biraatii miti. Jiruu tee keessatti nama ofii jaalattu osoo hin ta'in nama ofii si jaalatu filadhu. Nama ofii na jaalatu, nama ofii na Nama jaalatu. ifii jaalattu osoo hin ta'in nama ati hin jaalanne, nama inni si jaalatu. Kana oofti. Nama ati hin jaalanne. Inni si jaalatu. Maal jechuudha jechuudha? Kumsiin. Nama ani hin jaalanne kan inni na jaalatu. No, si galchuu fakkeenyaaf amma nama ofii hin jaalanne kan ifii si jaalatu. Sababni isaa hoo? Maratama jiruu tee keessatti. Maaliif? Sababni isaa hoo? Sababni hoo maali? Sabab. Sirri sababni na gaafachuun keessan bareedaa, addas na jee na gaafachuun keessan. Ayyee hoo. Nama tokko yoo jaalatte indaa'u si jibbuu miti, akka fedhe yoo inni si godhe waan isa jaalattuuf irraa fagaachuu hin dandeessu. Onnee itti isa malee onnee itti isa jibbituu hin qabdu. Just jireenya kee fuulduraaf kabajjee kabakkabdee hin jiraame. Isa waan ta'eef nama ofii jaalattu osoo hin ta'in nama ati hin jaalanne kan inni si jaalatu. Bultii teetiif illee, jireenya keetiif illee. Okkoo an amma ana oo xaabiyaan harkaa kalaqaluu jirtan. Ha? Atama Wallahi Mee dhaggeeffadhu. Dumaash bakka kana dubbiin tun akka. Dumaash Dumaash atama fatti jaalattaami? Namni wayii dhufee sodoma si jaalate hin jaalattaa isa dhiiftee? Wallaahi laaziim irzaayii lubbuu na keessaa san fuudhu yoo taate malee ani waa'ee karaa jaalalaatti xiyyeeffatee malee dhiira biraatiin hin taqabbala jee yaadu. Hayyee, fakkeenyaaf inni illee nama akkasii yoo qabaate akkam goota? Inni moo Fakkeenyaaf amma ati Fatii jaalatta. Namni dhiirri biraa osoo duuban dhufee si jaalate. Fatii Nama kana bareedina, namni amma bareedina jaami, wallaahi laaziim bareedina isaan jaalanne, namummaa isaa jaalanne malee. Sijjamar inni maal bareeda iyyuma. Yaa. Faayisara bareedu dhibbaa jira. Bareedinni Dhagaa gaafii itti xaabiyaan kalaqqalin. Namummallee waan biraa osoo hin ta'in just waan barbaadu irraa Mee dhaggeeffadhu waan waan si jedhu. Inni naa ta'u, ani jaarsi kan hojii bultuu sanuu siin ta'u. Dhugaa Rabbi. Kana irratti isa jaaladhe malee nagee wanti ijoof hin jiru. Gudii qabatee kan rakkee. Wallahi fatii. Fatii jechuun ol ka'ee yoo jeen ol kaa, gattaa jeen gattaa. Waan just jiruu kiyya keessatti bakka. Wallahi garuu fatii. Wallahi nama ofii jaalatu osoo hin ta'in nama ofii si jaalatu. Bultii teetitti illee, jiruu tee keessatti illee maratadhu. Baratama afaan Oromoo baratama Nama afaan ati hin jaalanne, nama onneensaa, nama ifii si jaalatu jechuu kaan hin jaalanne. Saniitu bakka hin jiraami. Guutaa guddoon sii qaba, jiruu tee fadha. Wallahi laazim. Hakim jedhee mee wambarii kanallee sirriitti zorsisuu jirtaa lubbuyee. Xaabiyaallee hin kalaqalin. Xaabiyaa Wanni kun kalaqalin. yoo akka tasaa zayitan dalaga, zayitiin goggogaa booda rakkoodhaan borin dhaabata, akkatti hin suuru waan ta'eef xiqqoo lashirra. Dhuguma an amma kan namni meeqa na jaalatuun dhiisee fatuma jaaladha. Maaliif jaalatti fala goota? Kan itti jiru kan bira jiru hin wallaalu. Maal jechuudha? Mammaaksa sii takka yaadadhe. Wallaahi. Lubbuyyee. Maaliif, wallahi dhugaa Rabbii ajaa'iba, Rabbiin kun bar, Rabbiin jabaa bar. Maaliif fayyaddu yoo ta'e, ajaa'iba, yeroo hedduu nama tokko gisee jaalattu afaan osoo hin ta'in onnee tanaa si jaalata. Onnee siif inee maramtu, garuu nama tokko just hin jiraami. Amma xaabiyaa qayyartaame rakkoodha amma. Walaa qaban. Keekii garaa quuftee amma. Afaan keekii. Lubbee. Wallaahi. Si kabajaan hin beektan. Si Jaalalli kabajaa. kennaa Rabbiiti. Kennaa Rabbii gizee siin jedhu. Si kabajaa si jaalladha. Niimaa Rabbii tana yoo itti boonte Rabbiin waan takka seexanee amma fakkeenyaaf. Waan dhageen jedhe dhageessee lubbiyee kakalee. Waan takka Rabbiin kennaadha, jaalalti kennaa Rabbiiti, badhaasa Rabbiiti. Sii kennee yoo itti boonte booddee kam taata? Booddee horofa taata, horofa. Horofa. Erginni lubbiyee fikirii. Lubbiyee yeroon ta'e jijjiiramaati mee an amma liqaa sirra barbaada dalagimee. Birrii deebisi. Birrii liqaa sirra barbaada dalagi. Osuma fikiriin jiru. Qirqir gootee nama hambifti fikiriin gogduun. Akkuma tuu jette. An amma beeksisa. Maraa haabse filadhee. Lubbuyee. Bakka hundi jiru si. Gizeen akka Dhageessi. tokko laalu maal na fakkaata beektaa? Si dabalee billaa aleekum maal taate isa? Laa jechaaf jedhaan. Gizeen akka tokko laalu maal na fakkaata beektaa adeemsifa deemu. Wallahi Rabbi si dabarse maashaallah eebba qabda akkam. Eebba qaba. Si dabarse fataa achi jirta amma Dubaay jirta barfataa jette maashaallah. Haa dumaashi. Dumaashi naan hin jeen. Asii dumaashi jettanii ija na koobaa gizee faaxoo achi bira dheeyxan. Dachee obboleetii obboleetii. Akkana Rabbiin hin jaalatu ta'a. Jedhiniin dumaashi hin jedhiniin wallaahi walaa qaban. Dumaashi jechuun Hola. jechuun bar isatu si jaalata beektaa sitti ni si naaf. Kana xaabiyaan kana kan hin Akka yoo jaalatu. inni na jaalate hin jaaladhu. Dhugaa Rabbii dubbachuu. Wayi waan rakkifnee Oromoo. Wayi waa rakkannee Oromoo sagalee Oromoo sagalee. Wallaahi laatim anummaan bashoon tuffatii hin jaaladhu. Bashoo daaraa keessaa. Kasongoo yeeyi. Kasoon booda. Maaliif ka jettu yoo ta'e bareedaa na tuffatu fa fokkotaa na kabaju jaalala na kabaju. Wallaahi ani sin tuffadhu si kabaja ol ka'u mee ol ka'u. Maaf ol kaata? Ol ka'u kabajaa. Kamaali? Kabajaa shamaraa. Kabajaa intala shamaraa. Faara deemati kabajaa nama juu jaarsa fi kabajee bulaa maali? Kabajaa. Maa kabajaa intala shamaraa ta Oromoo ta Oromummaa ta obbolummaa. Oromoo obboleessaan Oromooti Oromoo jirutee jiraata jirutii yaa jiraata. Ta namummaa ta obbolummaa ta obbolummaa, she is my sister, my lovely. Galatoo obbolummaa maqaan da'ii fatii ara foo just በቃ obbolummaa jinni jaanka እንደዛ አዋሊ ነው።